akkam jirtu daawwattoota keenya bagaa ayyaana tsooma hiikaatiin isin ga'ee ayyaana tsooma hiikaa kana sababeeffachuudhaan magaalaa duukamitti argamneeti kan nuti jirru asitti kan argamnes immoo ayyaana walii walqabatee yeroo baay'ee namoonni yeroo dhagara yerootti uffata aadaatiin miidhaganii babbareedanii mul'achaadha kan isaan jiranii kanuma sababeeffachuun nutis mana uffata aadaa tokkotti argamneeti kan nuti jirru qophii qopheeffannee hanga xumuraatti nurrafaa saniin jedha akkam. Nagaadha. Mee daawwattoota koo walii wal barii akkamitti magaalaa kana dhuftee akkamitti immoo uffata aadaa eegalte? Dursaa maqaan koo Raahil Lammeessaan jedhama. Jiraattu magaalaa Duukamiidha. Dizaayinaraa fi wayyaa adana jedha. Magaalaa kana akkuma carraa ta'ee sababuma hojii siin as dhufne kanadha. Mee erga magaalaa kana dhufte uffanni aadaa babal'inni isaa maal fakkaata? Erga eegaltee jijjiiramni jiramoo hin jiru? Namoonni naannoo kanaallee numa fayyadamu. Yeroo ayyaanaa guxaxashiirraa kaasee faasikaas irreechaa xinqata numa fayyadamu. Amma waggaadhaa waggaatti dabalaadhuma deema. Yeroon siin jedhu dursa yeroo duraanii waggaa lamaan sadan darbee duraa badaadhuma namatti fayyadamu. Amma garuu sagantaadhuma kamirrallee yoo jettee wayyaadhuma aadaa fayyadamaa jira namni. Haalli jiru baay'ee gaariidha. Amma fooyyee qaba kan duraan jiru. Mee waqtii ayyaana waggaati waan ta'eef gabaan uffata aadaa maal fakkaata ayyaanaa wal qabsiisiti? Gabaanii dhiyeessii irratti xiqqoo yeroo ayyaanaa kana rakkoon ni mudata. Shammaanii irratti biras rakkinni hin jira. Markaatoollee achidha kan fudhannu shiroo meedaa xiqqoo gizee ayyaana jala ga'u wayyaan gatiin ni dabalaa deebisee hin argamullee waan akkas. Wanti barbaaddan akka barbaaddan ittiin argattan dhiyeessii irratti? Dursitee yoo dhiyeeffatte malee dursee qopheeffattee kaawwatte malee jala geesseennaan gatiin illee ni dabalaa wayyaan illee ni dhabama gabaarra dhabamuu danda'a. Fayyadamuun nama hoo? Namoonni ayyaana jala sirriitti fayyadamu. Baay'ee fayyadamu. Namni egaa ayyaana jala ittiin mimmiidhagee babbareedee ayyaana ittiin kabaja waan ta'eef sirnoota garaagaraa irratti amma uffanni aadaa bakkoota adda addaatti babal'ateeti kan inni jiru. Namni immoo uumamumaan amaloota garaagaraati kan inni qabu. Namni uffata ati hodhite yookaan dizaayin gootee nama sanaaf erga baastee booda gammachuudhaanis haa ta'u yookaan immoo komiidhaan muudannoo natti yaadattu jira? Irra caala namootuma bakkaa si galateeffatu jira. Baay'eetti gammadaniituma fudhatu baay'ee si galateeffatu. Xiqqoo jira darbee kan garaa hanqatus hin jira. Xiqqoo akkas namoota xiqqoo saayiziidhaan dabalan namoota furfurdaa irratti xiqqoo rakkoo guddaa jira. Garaa isaan hin ga'u. Kan dura wanti irras intarneetirraas haa ta'u asitti dizaayin godhaniis kan ilaalanis haa ta'u. Gaafa wayyaa akkas ilaalanii fi gaafa ofirratti ilaalan xiqqoo garaagarummaa guddaa jira. Baay'ee. Innaa nama kan biraa irratti gaafa ilaalamu wayii Ashaangulliti irratti gaafa ilaalamu baay'ee bareeda. Suura irra gaafa argan hin bareeda. Bakka xiqqoo saayizii nama saayizii bal'aa irratti xiqqoo rakkoo godhata malee isaantu xiqqoo kompileenii godha malee irri caalli asxaayitiin jiru baay'ee gaariidha. Namni uffata faasitti deebisee yookaan immoo aaree odoo sitti dubbatiin uffaticha gatee faadeeme si mudatee beekaa? Jira akkas jechuu baadhu jira baay'ee jira garuu warri irra caala bakka parsantii murtaa'e irra caala isaa galateeffataniitu madeemu. Kan aaree wayyaallee deebisee darbatee deemus ni jira amma dibiddibiin illee jira. Amma reenichaatti gaacha. Harkaan si qabatanii si lolanii beeku? Bichaa hin kajeelama yaa. Ayyee mee maatiin kee guutuun quban qaba abbaa kee fi haadha kee irraa kaasee amma obbolaa kee guutummaan keessan barnoota fayyaa irratti kan isin xiyyeeffattan. Mee sun akkamiin dhufe ofii filattaniiti moo yookaan jalqabuma mana kana goonattaniiti moo akkamitti moo carraatu sin kenna? Akkuma jettee faazariinillee hojii fayyaa kana keessatti waggaa hedduu muuxannoo qaba. Harmeen kollee isuma ilaalteet gara hojii fayyaatti seentee bakka obboleeyyan dhiiraas kan shamarranis hundumtuu fayyaa baratanii gara fayyaatti isaan hojii isaanii hundumtuu hospitaala keessa hojjetu hundi isaanii. Ati sallakkisuu turte?
ani le gara fayya kana bay technology mbaradde gan uji dunfa kana gara uji dunfa kana je chumbar bada businessi duma fedin ko druma kase barum sabarad dumale barad ha barad yumale uji qatarame wujechu manan mbarbadin ture uji dunfa wujedde kas business ke sagalun barbada ture kuno ji ke dal qabati kan ro uji kan bara wujedde ra kuno ji ko salam mafati akasi mal je chaturte meda ginarat le te yefate je chaturte serina serina makeup mana refensa kas uji chanture suqi le uji chanture amma sadi sen gara design itrufe aye ega fannada heddu baballa chaadu feera designin le heddu baballa chaada kanin nijiru kanan mo isagana malle gate yeronni radabu emullata me awasni kanaratti yaada malik aba hubanna kamis nitargisisa te complain ka somma fakenya fi gafa amma yawo baka calle amma fakenya calle sifa furadu amma calleen ka shamaraniti waya arsiratti le calle dahama shamaran le calle godatu kanaratti tiko waya dirarat calle fayedam amma fakenya fi kuno yadane jursan ay kotira baka isa fa ba dada calleen akkamitti waya dirarat calle jetama namni de kamelle nijira inna fedani amma yae amma yimma ke sadarbe akkamitti calle dirattu bistu kanjedu jira anna kun mudanona kasisinjira garu wayang ya dia kasimor midan kaun sasri damo sasri mitet ta yero ba yemma caacun dubarti dani kan ni fakke famo caacu sanammo yero iro ta fufata iratti midaksani itti mulatan tujira klip gara gara le yero tin ojetan bakuma guddat le nargina wante fi mesun ira bakam bo dubarti bakabo akuma ummamati yu wante fi oromon sanan safu da wal qabsi se dubarti daf kenira irmo yero tin midage mulato akam sarri damo sarri mitet hey yan sani sirida ya yero monam ni dufe wana kasi barbana jade si ajajatu mo dotir qamta jettu tu jira kana kana wal qabate ti male sirid ma yan sani anna ka ta fida na matti mo anna ga fa ilan tu mo ada no to amma ya yetu ma hojje sama de me ada masmara sa gaddi sa adma duda ga na ma sa gaddi sa tontan amma ya to de me namoonni wayyaa yeroo tokko tokko darbe otoo hin taane guyyaa ma lafaallee bakkee hojiittillee otoo uffatanii otoo barame gaariidha. Ati dizaayinii kana baratteeti moo yookaan fedhiidhuma gara biizinasii keessa seenu waan si keessa bubbuleef gara kana dhufte? Jalqaba fedhanan qabaayyuu tureera. Fedhanan qabaa. Feda sanammo intini jere akasman zimmere waya wajicho ton tane barum so barachun dirqamada ani next fashion design tin barabe ati bifeme anna ati barade tumure waya kana wajicho jelqabe chuda anna barade sanangara kana dofte sanangara kana dofte mai namoni design kan tae kan nama bra hero sura fidani fani agarsi sanindra warri akkas dizaayinii barattan immoo ofii keessan harka keessaniin boccanii kaastanii yeroo isin maamila keessanitti argisiistanii maamilli immoo filatee hojjechiifatu hin jira. Siin hojjechuun isa kamtu irra siif salphata namni isa sii fidee alaa sii fidee sitti argisiise sanammoo isaati odoon kana sii hodheettee dizaayin gooteef sana irra jaalatee fudhata. Lamaanuu annan fudhadha. Maaliif fedha namaa dursa beektee. Anama fedha kootiin hojjadhee namatti yoon uwwisee itti gammadu dhiisuu danda'u. Anna dursa fedhii isaanii durseeni sanarratti immoo kan kootti dabaleen sirreesseen akkasitti uffadhaa jedhee itti himu. Anna namoonni baay'inaan wayyaa akkasiin hojjedhu jedhu irra caala akkasitti dhufu. Suura illee qabatanii wayyaa asii nutti agarsiisaa jedhanii asirraa illee suura laallatanii akkasitti safaratanii hojjetu. Dizaayinii namaa immoo hojjettee suura namni sii fidee dizaayinii namaa hojjettee kun dizaayinii kootee natu jalqaba dizaayinii godhe akkamitti dizaayinii kana hojjettaa jedhee mormiin sitti dhufe jiru. Hanga ammaatti mormiin illee jiru. Hundumtuu walumaan hojjechaa jira waan ta'eef mormiin naan quunnamne amma ammaatti hin jiru. Hojii kee kanaan babal'istee hangam yaada qabda gara fuulduraatti? Amma biraanchii banuu deenii yaanna Finfinneetti onlaayinii irras illee hojjenna. Telegiraam chaanalii illee qabna achirratti hin dabarsina.
لمون نججتان ني اججتو غرفون رات مو فن ني تدي بانون يالا يا نيجر ركس ايي فني ادا دودا ساغنا ما قبتي ودو هانغ كانت دي ميجتي وانت تي كومنت بو تجرا ايي ادما ساسو غدي سوباتي غاري دا اما ويادا بقى كان اوريجينال دي ني برباد ني جيرو يسرى مودربي اما يا يو اما يا اس غاري دا دول ما ساسو غدي سوباتي غاري دا لمان ايي ايان صوم هيكاتي كانتي كاباجا جرو كانان سمو منكيتي ارغامنيتي كان جرو وانت مي ايان صوم هيكا كان انا ولقبسي سيتي مودن نونات قبدو ارغو فتا ادا يغلتس وكم منمي دغنا يرو قبدوس اكزم ايانا كان راتي وانت مودت جرا اي مودن نوني جرا دربي نموني ني دفو اجاجا يروندو ايانا جرا دغاني دفو بيكتي درساني so ayanin gehin dursani ajajachun kuni imbaram nebekta anna atimmo gafana mi fun dendeu yettena ma dibun sitin tol anna ajaj zemmette ma mon furatta ma furatta ma kete denda onna arma eh furatta gauri su denda meri ipsani bada abakatle arkan isu jira ani amma tekowo ya ujede كان نافته ويجرت إبسان إنجرتو غرب رالي ديني تيت أمورو في هادي إبسان أكسو مدوسان اللي إنجرتو تري هار كانو دير هار كان اللي لمو دانو دي لا دير بس ماشيني دانو دامو كابوتو أكسانت سي باريدا جرا زمي تيسا كري دانو دي تتون تاري داها برم سابرتو هار كان اللي بك ماشيني بكي ميك حادة دي كجرا هار كمان اللي لمو دان أكا مبيكسيسو ينو ديتا نو دام كاستمر جيست ني كاستي جيست راسنا يادت باتي كانا بودي دغرا غرا تجرا نمون هيدو دي موج دا كانا رتي مي دغني بريدن فتا عاداتني كان سان سان سرنا ساني راوتان وانت اي في مي مال فكاتا اي اما فندرا سرغي دا اي غا صومي كاتي تلا تجرا مشروني ني اجاجتو مشرا منزي باين انا من امون كي كريفا تشوما لي تكو كاسو ياو جي سون كوني تكو انك انا جرا ديكتا كريفا تشوما باين انا نجهجت سيارو ما كريفا تو رجال كراتو بايتا نوجن باين دالا فيا كوماتي تي او كان لي فرانسي جالا بدي يو كوان تكو سي مودتي سرنا غدار انا ما مبستي بيكتا نعم هم بيسين بيكو غرو برفتاني بيكو برفتاني بيكو سجنتا مين زيرو ما أكسو برفتاني بيكو أم سرو تالي أكس قوسان جرون شرابتي كان سان جرون ستيت مورتا كان مين زيتو تكو دوبت نجلا في توري يا ما برفتان مالي لكبسي سيرا ويان ويا أياناتي ما فاتي سكنت ميد اغنيتي كانت تجرو انا نلينا ميد اكسيتيتي كانت تجرو تو انت ايتي مي اي سدي سي ارغت انا ملي برباد تي سون كينيا دو كم مسراق نانو مسراقي بانكي غمتا تي غرانا غر كولستون كيس كليت فوقي ما طالن جارمي غراوندير تاكو سديت بارتيتا اني اكس اوجي اومتاني بهاني اوجچون ارغويا اياناتي ايانا كانت مودو بارتي ما نتديبيت وانتو تغرا غرا سرنا ايانا افتو قبيت تي وانت ايفي سون سبرات تكن ازرتا اديجا باين قبجتيتا نموني دوفاني ايانا كانا مي دغني مودچو في فل رشت دا وانت ايف سنه سنه تديم وانت ايف بيزي ايه سري مي مال فكاتات جاي سمانا كمتين قدت يا وكا بيكمالا ويا سينولا هم غلغله ساعتي سري افريت لين غلغله يسا سنه بودا ماشيني سمنا لين انقبا اما تي فرد دي غلي من تسنا نجدا وجي سمنا مو بقى ربما حفا ربما رار استيتو جت دائما قبدا دائما من برم ساعتي ارغا منا بشي سا افتي اسيس كاروجتو ايه نول فاتا يا اوكا ساعتي كي امانيج غوتي يا روكي تفي دمتي اسي ساعتي غوبون قبدو استلي كان مو جتو جتا مانا لي بقى ولينغا تا ساعتي مت فاي دمو نا ساعتي ربار لي رستي اكاسي مي فتا داك مت ارستي
uffata mimmiidhagaadha kan ati qabdu dizaayin illee gootee jira. Ammayyeessite illee hedduudha kan argaa jiru waan ta'eefi meesiif maali akkamitti ibsita? Uffata aadaa akkasii si ibsuu akkam jedheen si ibsaa bakka faayaadha. Eenyummaa keenya kan ibsudha. Argitamma fakkeenyaaf kuulli adda addaa jira. Godinaalee Oromiyaa hundumaa kan bakka bu'u jira. Kana illee gaafa ilaaltu baay'ee sitti tola. Nama gaafa uffattu illee si miidhagsa bareeda. Eenyummaa keenya kanan si jedhu. Mee uffanni dur shammaan irraati baay'eensa kan fuudhamu. Shammaaninis shammaanidha. Ammamoo uffata chaayinaa wanti jedhamu gabaa markaatoo illee bakkoota garaa garaatti illee mul'achaadha kan inni jiru. Kunis egaa nama sana hin balleessu yookaan immoo faayidaansaa inni kuniif inni sana wal bira qabdee olaaltee akka dizaayinerii tokkootti maal fakkaata? Duraan kan namni fayyadamu irra caalaa carqii shammaaniiti. Carqii shammaaniiti. Ammammoo xiqqoo gara faabrikaatti qayyarame kan kuula isaati kan chaayinaa jedhamu malee garuu chaayinaa irraa kan dhufu miti. Kirrii isaatu chaayinaadha. Chaayinaa jedhama kirrichi. Kirrii suntu shammaaniin bitamee isaan hojjetama. Fakkeenyaaf kuni chaayinaa kan jedhamu sanadha. Innaa chaayinaa nuuf fadhi kun? Kun amma chaayinaa jedhama. Garuu kirrii isaatu chaayinaadha dhufa. Kirrii chaayinaa jedhama malee chaayinaatti hin hojjetamu kun. Shammaaniitu harkaan hojjetama. Garuu faayidaa guddaa qaba immoo. Maaliifi kalarii adda addaa duraan adii irraan kan hafe waan fayyadamaa turreyyuu hin jiru. Adiidhuma kuula abbaa gadaatti barame. Kuuluma godina adda addaati. Sanarra darbee kun kalarii adda addaa. Kalarii baay'ee qaba kun. Baay'eedha lakkoofsaan. Kalarii baay'ee qaba. Baay'ee miidhagsa. Filannoo akka namaaf ta'u siruma kee isin fayyada jechuudha? Filannoodhaaf sirriidha. Malee miidhaan qabu. Uffanni aadaa egaa isa uffata uffannee kana yookaan isa hodhame kana bichaa odoo hin taane faaya garaagaraa jira. Calleen jira, kan mormaa jira, kan mataa jira, kan harkaallee jira, kan harkatti qabatan illee hedduudha waan ta'eefi siiqqeetti illee yeroo hedduu hin godhama. Mee sana akkamitti waliin gahatta? Moo namuma tokkotu hojjetaseetu hojjetamoo namoota hojjetantu jiramoo yookaan si jalatti moo namoonni ati hundeessitee waan kana si gargaaran jiru? Namoonni hojjetanis ni jiru. Dhuunfaatti meeshaa dhiyeessite ni hojjechiista. Nama tokko waan ta'eef kan na hojjetu yoo na hanqatu nan bita. Gara markaatootti ni argama. Shiroo meedaalii ajajnee ni hojjechiisna. Waluma keessa ni hojjechiisnas hin binnas. Akkasidha. Gabaa markaatootti akkasiin barbaadanitti isiniif dhiyeessuu hin danda'u? Dhiyeessiin gahaadha. Callee gahaadha. Garuu yeroo ayyaana Irreechaa hanqina guddaatu jira malee yeroo kaanii dhiyeessiin gahaadha. Yeroo Irreechaa qofa bakka hin argamu meeshaa akka barbaadde hin argatu. Ji'a dursitee waan barbaadde ogashiita irraan kan hafe miini baay'ee dabala deebisee gabaa irraa ni bada. Amma gaariidha. Ayyaana isa kaan irratti gaariidha. Namni ayyaana kanas haa ta'u ayyaana Irreechaa sirnoota uffata aadaa barbaadu hundarratti yeroo baay'ee uffati aadaa gosuma tokkodha wanti uffanniyyuu hin jiru yeroo jedhanii itti haasa'antu jira. Sana akkamitti himtate? Kunillee dhugaan itti fakkaatu gahaadha. Baay'inaan jira. Kuulumtullee bakka ammaati argitee ajaa'ibsiifachuu waan Oromooti kan jettullee jechisiisa. Baay'inaan jira. Filannoo dadhabduutti illee ni jira. Amma hundaa'uun wayyaan aadaa na yaadadhaa duraanii bara 2008 fakkaata. Irreechi guyyaa lama tafe akkas mana wayyaa aadaa irra jojjoorree wayyaa barbaannu iyyuu hin dhabne hin jiru. Markaatoo illee shiroo meedaa illee hin jiru. Baay'ee hanqina guddaa jira. Amma garuu baay'ee wanti filannoodhaaf rakkattutti jira wayyaan. Amma markaatoo deemtee iddoo adda addaa deemtee gara shiroo meedaa kanallee baay'inaan jira baay'eedha. Dhugaa natti fakkaatu baay'inaan. Amma kulli kun karaa yoo dhabde? Kuula karrayyuuti. Karrayyuun kulli yookiin kan jalqaba namni beeku kuula tokkoo yookiin lama sammuu isaa keessa jira. Amma immoo bifa jijjiirratee karrayyuudhuma jedhamee hedduutu dhufaa jira. Mee kun isa ganamaa sana irrisaan deemu yookaan immoo kan karrayyuu jennee maqaa dhoofnu kan boorana baalee jennee ittiin beeknu sana balleessaan deemu? Mana tokkotti balleessaa deemadhee yaadu. Maaliif kalariidhuma bareedinaaf itti dabalama.
ملي أما فكينيا في كوني كاريولا ديمسي كل نمت كوني لا كاريولا تكو كالاري دما هالونسا جيرامي تدفع غني نجوا هالونسا سري هالو تكو ما تدا دبلا ما سنا رانكنا في وانا دبلا نسدي يادوان لمايوز بعرا أما يومات كيسان جرا أدا سانجت ديسني كالاري ما دبلا مي ملي وانا دبلا ديسني ايه دا وقت تكينيا بوغيان بوغياس او ماهيكاتي نتيس بوغياس او ماهيكا كان سبب يفچو منو فتا ادا تو كوتار غمنيتي كانوتي جرو ولين حاسا تبچا مودنو كي قودچا دا كانوتي ولين جرو يغامي امس غرغيتن دي بياتي وفتا ادا غودنا لي غرغرا بكتو كوتي مرجت ايو كان مو ولتي ما كامي يروني هودامي بهونا مرت نرجنا سن وفتا غودنا كامي جني وامدندي godina karaat jette waamu tokko nulfaata garu faayada fedana maati beekte baaye barbaadu akkuula undumarra fufute gaafo jettu baaye tigammadu godina kanaat jette moggaasu rooka wayar maada oromooti jechu baaye gootumma sabakata kutte kamate aanu oromooti nebre darbu baaye bakka kasay me ayanni se pratti mal fakkata kana dura kamti inda warsa turte ايانا غا يرو ايانا نتي باي بيزيتانا رجع الله سما غلغلسنا بقى توربين توكفا غافافو اسما الكنيس غويا اسما درقا مو وان فوتيج تي اسركبو قبدا بقى ففكيسنا ايانا ايانا ففكيسنا اسما تس كباجار غا ساعتين غافا غو مو مون تغلي ايانا كباجار افتا على جلقب اكو جيت باتين اين فوجت جالكوا اوفي فان اوجد اوفما فان اوجد اوفي جيتي فما فاتي اوفي فاد ما كغا فان فرت لارن تولي سانا بودا تام فوفي جيتو يريو تا فوجيتو كزانا مو تا فوجيتو جالكوا جيتو انكستين ادت كان ديزاينين كو كانن جالا دا ديزاينو تورن هوجد دي كيسا كانت نتول دي كانت فلات ما كامي لا اوندوم تو توكوما فكينياف كوندي كاين جالتا ويا كاس كالاري كان دكو كان ديفنيسا نتتولا فلانو كوتي ديزاينر اوت كان را كان كيتي قوشي باي اد سببين سايو وفتا كان ولين ادا كي مول شوفتين سيران نمني اكبرو في يرو منكي اسس لفو هجي غرا غرا سله قدل غوتي هوديتي روت فتتين باتي مول لتوينجرا ميكون كوم مال رامد كومنتيو نمني مال غويا ايانا مليو كان سرنا قبل مو حرم مال فتا كان فتا نمشي نجرا نمودتا مال حرمو ايانا دمو جن ان فكينيا فركيسا غبا توبي كانفا يرون هوندا ويارما ادا كان فتشو نتسول ان نمون نكبرني فانا را لي لا نمو سبايت فيدا غدتا اكو نمون بقى غويا نفال فتا ننوا كان مره كان كاي وجدين نانو فدا انا مره على اللي نامو صبايه انت نجل فدا غدتا كانت اما غبان هدوسا غرا سوشيال ميديا تديبي على كان نجرو اونلاين اللي هنجتا ما يسمى لي مو غرا تيك توك فيسبوك وانت تا غرا غرا كانن بروموتروت غدتا هندرا ميغا مثلا نكمت اي سريدا انغرو ميديا كان بدان فيدما تيليجرامي دوان فيدما تيليجرامي راتكو صورة دربي دربي نجد ديسا الرجاء لك استفى يا دمانجرو قرفن برات قارو بلي سيو جتشو يادا يادا كسين كبا هنگا مات بدا انجر اما كان بودي بلي سي جل كبا ميديا رات ويا ايانات نيرو كي هدوف رجاء لكنا نجرو قرات مرات في دان راتي ويانو يا اياناتي بغتين سنجي نمن جتشو بات بادو جرو تي تران سيكين ne bagattin singai kanin jalo maati ko nduma riyo tanko namota nanno kana jira kan fago kan dio namota na be kan nduma bagayana tsome ikat singai nja ayi kalato kalato ni cha dawto te kenyi kopi ayana tsome hika sababe fachu dan magala du kam mana ufata ada ka ku design targamne ti kanu tujru ega kopin hanga amat dawatan qumurameti kanu tujru kopi kan hanga qumurate mo kan sembrange animeti fati ogis kamera kenya mo galana ka badati topan
torban gaarii isiniif haa ta'u ayyaana gaarii.